ሰላም ናችሁ የሀገሬ ልጆች? እንዴት ናችሁ? እኔ ጋር ሁሉም ሰላም፣ ሁሉም መልካም ነው። እንዴት ናችሁ? የኢትዮጵያ ወንዶች ብቻ ነው ይሄ መልእክት የሚያስተላልፈው ማለት ነው። እናንተ ደግሞ share duet የምታረጉኝ አግዙኝና ያረጋችሁ አግዙኝና እኔ አንድ ነገር ልላችሁ ነው የመጣሁት። አሁን እኛ የአረብ አገር ልጆች ሰርተን ስራችን ጨርሰን ሁሉም ነገር ሰርተን ወደ ቤት ወደ ሀገራችን ልንመለስ ስንል፣ ስናገባ ስንል ምናልባት ድንግል ካሌለ ድንግል የጠፋች ምን አርጋችሁ ነው? ፓኪስታንን የወሰደብሽ፣ ባንግላዴሽን የወሰደብሽ፣ ደላላን የወሰደብሽ፣ ኤርፖርት ነው የጣልሽው፣ አዲስ አበባ ውስጥ ነው የወሰዱብሽ፣ ያሰሪሽ ባሉ ነው የወሰደብሽ፣ ልጆቻቸውን የወሰዱብሽ ብላችሁ ትጠይቁን ማለት ነው። ልንገራችሁ፣ ውድ ባሌም እዚህ ውስጥ መኖር ይችላል ብዬ ነው አሁን እኔ ይሄን ቪዲዮ የሚሰራው ለመረጃና ለእንትን ነው። አሁን እኔ ኮንትራቴን ጨርሼ ወደ ሀገር ልገባ ነው። 1 አመት ወርዷል። ከ1 አመት ላይ ልገባ ነው ኢንሻላ። አሁን እኔ ያሳሰበኝ የድንግል ጉዳይ ነው guys። እና እናንተ አሁን የጣላችሁ ድንግል የለም ምናምን ብላችሁ ያ ሰርጌለት እንዳትጠይቃችሁኝ ብዬ ለባሌ ነው የሚሰራው አሁን የኔ ቪዲዮ። የኔ ውድ ባሌ፣ ድንግል የጠፋ ፓኪስታን የወሰደብሽ፣ ባንግላዴሽ ነው የወሰደብሽ፣ ያሰሩሽ ባል ነው፣ ልጆቻቸው ነው ወይ፣ አዲስ አበባ ላይ ነው፣ ኤርፖርት ላይ ነው፣ ኤምባሲ ሄደሽ ነው ወይ፣ ቢሮ ውስጥ ነው ወይ ምናምን ብላችሁ እንዳትጠይቁን። እኛ ስንት ዳገት ነው የምንወጣው፣ ስንት ነገር ነው የምንሰራው። ይኸውልህ እኔ አበዛኛ ድንግሌን የወሰደ ይሄ ነው ድንግሌ። እኔ ለሰው ምንም ለማንም አልሰጠም፣ እርግጠኛ ነኝ ትኖራለች ብዬ ነው። ምናልባት ከጠፋች ማለት ነው ውድ ባሌ እንዳትጠየቀኝ፣ ድንግል የታለ ምናምን ብላ እንዳትጠየቀኝ። ይኸውልህ እኔ አሁን ይሄንን ሁሉ ጊዜ ጥዋት ነጋ ካልነጋ እንደዚህ ይኸውልህ አሁን ይሄንን ባሌ ይታያል። ቆይ ላስተካክል ካሜራውን። አዎ ይታያል አይደል? አሁን ይሄንን እንደዚህ ውሃ ውስጥ አድርጌ አሁን ላደርቀው ፎቅና ምድር ማለት ነው። ይኸውልህ በአንድ እግሬ ሁሉ ጊዜ እንደዚህ ነው የሚያጸዳው የኔ ፍቅር ማለት ነው። አሁን በዚህ ይቅር ድንግል ራስ ምታቱ ራሱ ይወርዳል። ራሱ ይሄ እዚህ ውስጥ ያለው ብሎን ራሱ ይፈታል። እንደዚህ ፎቅና ምድር ቀጥቅጤ ቀጥቅጤ ሲያጸዳ ማለት ነው። 4 አመቴ ነው ይሄንን መቀጥቀጥ ከጀመርኩት ማለት ነው። እና በ4 አመት ድንግል ቅርና እኔ ሌላ ነገር ራሱ ተበጣጣጥሶ ቦታ የለውም ብዬ አስበዋለሁ። እና አትጠይቁን፣ ድንግል አትጠይቁን። እና ቤት ሰርተናል። እኔ አሁን ቤት ሰርቻለሁ የኔ ፍቅር፣ በሩን ማስገብቻለሁ፣ ጨርሻለሁ። እና ቁልፍን አስገብቻለሁ። ቁልፍ ብቻ ከፍታ ትገባለህ ቤቱን። አልጋ ገዝቻለሁ የኔ ፍቅር። አሁን የቀራን ብርድ ልብስ ብቻ ነው። እኔ ብርድ ልብስ ትልቅ የብርድ ልብስ ከዚህ አገር ይዤ እገባለሁ። ጥቅልል ብለን ትኝት እንላለን። እና ለድንግል አትጨንቀኝ፣ አትጨንቅ፣ ራስንም አትጨንቅ፣ እኔንም አትጨንቅ እላለሁ የኔ ፍቅር። ሁላችሁም ወንዶች አትጠይቁን በቃ። የሀገር ውስጥ ራሳዋ ጉዳይ የት እንደጣለች አናውቅም። እኛ አረብ ሀገር ሴቶች ይሄንን እየቀጠቀጥን ነው የምንሰራው። 6 አመት የሰራ አለ፣ 8 አመት የሰራ አለ፣ 9 አመት የሰራ አለ፣ 20 አመት ብዙ አመት የሰራ አለ። እንደዚህ በዚህ ማለት ነው። እና አትጠይቁን እባካችሁ፣ እባካችሁ ድንግል አትጠይቁን። ያው እንደዚህ ነው የምንሰራው። አትጠይቁን በቃ። ድንግል ካለች አለች፣ ካሌለች ራሷ ጉዳይ እላችኋለሁ። ውድ ባሌ እንዳትጠይቀኝ ያሰርጌለት። አሁን እኔ ሁሉም ነገር ጨርሻለሁ፣ ላገባ ነው እና አትጠይቀን በቃ። እና ቤተሰብ የሚጠይቅ ከሆነ የሆነ ነገር ዶሮን ብታርደው እንደዚህ ደም ካስፈለገ እንደዚህ ጠቅጠቅ አርግተህ ውሰድ ቤተሰብ ጋር ማለት ነው። እኔን አትጨናነቀኝ እላለሁ። እኔ ፓኪስታንም ጓደኛ የለኝም፣ ባንግላዴሽም ጓደኛ የለኝም። ጓደኛ ይሄ ነው እላለሁ። እናመሰግናቸዋለን ካወቃችሁ። Akkam jirtu ijoollee Oromoo? Nagaa keessan? Nagaa kootti galata Rabbii jirtu jira, galata Waaqa. Namni tokko tokko yoo akkatti na ilaaltan, yoon kolfee taphadhu, yoon isin bohaarsu, yoon isin kofalchiisu, yoon isin wajjin taphadhu, waan gammachuun guutame isinitti fakkaadha miti. Waanumaa rakkoo takka na garba isinitti fakkaadha miti. Yoo oduu isii wajjin hojjedhe jettu miti, oduun bakka tokko isii wajjin ta'e jettu miti. Akkasitti yaaddu miti. Tigist oduu wajjiniin guyyaa tokko oolee hojii hin qabduu miti, hojii sitti ulfaatu miti, akkamitti hojjetta oduu carraa kee kana naa kenne jetta miti. Dogongori. Rakkoon ani baadhee deemu, seenaan ani baadhee deemu, harreen takka baattee hin deemtu. Isin caalaa rakkattuudha. Isin caalaa seeniftuudha. Seenaan an keessa darbeef kan amma keessa jirus tokko. Xiqquma jijjiirama qaba. Maal seetan? Obboleeyyan too obsatu caala. Obsaa. Beerut hojjedhetan ture waggaa 2f. Calqaba akkan haayyee biyya Arabaa deemef umrii gabaabaa umrii xiqqaa 17 moo akkanattan gara Beerut imale. Yeroon Beerut imalutti homaa takka hin beeku. Osoon mana barumsaa kutaa 4 moo akkana baradhuu hin deeme. Homaa hin beeku. Maatiin keenya warra horiidhan guddate, warra horii tiksu, warra homaa takka hin beeku. Manni as seene sunis akka carraa ta'e mana bexaami ulfaatadha. Ulfaata. Itoophiyaa hedduun ka achi kufanii, du'anii, badanii Beerut keessatti hin beektu barri namatti qollofu. An garuu biyya biraa deemee hin beeku. Hunduu akkas natti fakkaate nyaanni gahaan hin jiru. Barri natti cufanii qoshaashallee hin gatu. Barriin cufaan irra oola. Xaamitti na hin beeku gaa. Akkanuma natti fakkaate ummanni hunduu akkanumatti jiraata natti fakkaate. Na rukutanis yoo na rukutanis hundi keessanuu akkanuma natti fakkaate. Hundi keessanuu. Na hunduu akkanuma jeetan obsaa ture. Achiin booda maal ta'e seetan? Guyyaa tokko namittiin na rukutti, intalti isiitis na rukutti, intala geessuu qabanii na rukutu, na rukutu, nan boo'a. Achiin booda baqa waanan godhu hin qabu boo'uun alatti. Gaafa tokko ji'a 3 ture biiroo deem badee hulluuqee biiroo dhaqee micoo biyya kootiiti kan biiroo keessa hojjette. Hulluuqee biiroo dhaqee biiroo qee dallaa jala hulluuqee saanqaan uraa bal'ataa dhaqee jennaan mannaan jette Itoophiyaan tun dirqama kee hojjechuu qabda kan biyyaa baateef karoora qabda waan taateef hin hojjechuu baattu taanaan gara biyyaatti siin galtu birrii hin qabdu xankar jee hojje'u nan jette achumatti na deebiste. Har'aan booda dirree kanatti dhiyaatin nan jette. Nan galee itti fufe bakka na qaxaqaxanii namichi tokko ollaa kafana fannisuufan gadi ba'ee ejjadha. Yeroo hundaa gisee isaan na rukutan na arga. Amma birrii ji'a 3 harkatti naa kennu. Birrii immoo akka gaarii harkatti naa kennanii. Isatu naa ergaa walitti qabee qabeetan erga namichaan naa kenna. Jarri kun lamaan mana zeeroo. Namittiin gisee hojii uftu na rukutti. Mucayyoon mana ooltu hojii hin qabdu. Guyyaa kana na qaxaqaxaatuma oolti. Amma raacii dhabe. Baalkooniin beektanii baalkooniin rafaa bakka ba'aan itti na cannaqee achiin booda fooqii sadaffaarraan jira. Garan deemu dhabe. Amma maal naan jedha seetaa birrii ji'a 3 harkaa qaba. Birrii ji'a 3 kana kenni fidi naan jedhan. Birrii ji'a 3 kenni. Birrii ji'a 3 kan biraa qabdu san kenni naan jedhanii na rukutte amma micoon tun. Micoon dubaraa tokko bakka warri mana hin jirretti birrii eessa gooti micoon eessa gooti. Birrii ji'a 3 kana kenni naan jedhu. Birriin kun kiyya maafan isinii kenne qoyi an birrii kana maafan isinii kenne. Birrii kiyya maafan isinii kenne jedhan afaan hin beeku amma afaan baradhe ji'a 3 guute. Birrii kana eessa geessuu taata kenni birrii tana jettee na rukutti. Achiin booda hin kennu birrii hin qabu ani hin qabu birri wayituu hin qabu ergee hin jaane eessatti ergite akkamitti ergite manaa jettee na rukutti. Namichi bakka hojii jira isa yaamtee namichaan koottuu micoon birrii bakki birrii siin kennu naan jettee koottuu minaamin jettee namicha yaamte wanni tennee laa badittee sobdee namicha yaamte namichi bakka hojiitii dhufee fidi birrii naan jee maxaragaa an rukute. Birrii kana mataa kee kana keessa godheetan tsagurmaa zaajiin qabadhee hin kennu hin qabu. Birrii kana hin qabu hin kennu. Fattashanii kafana koo akkuma jiran damoosa kee yalaan fattashanii akkuma jiruun hamma paantii ga'u na fattashanii na rukutanii na xafaxafanii na gamte. Galgala sana achumarraan nan rafee ishii jeetuman bulee baay'ee na rukutanii nan obse nan bulee galgala rafe san oduma rafaa jiru sirriitti hin rafne na ajjeesan jee waan sodaataa jiruuf hin rafne akkanumatti oduma ciisaa jiru maramiin. Maaramiin luka na dhungatte abjuu kootiin. Maaramiin luka na dhungattee siifan jira naan jette. Fillafitii taabotaa tan rafa balkoonii san fillafitii kiyya maaramitu jira. Yeroo hundaa gizee rafu balkoonii san maggaarrajaa akkanatti mardaayaa isaanii kan akkatti cufee tan rafaa. Bakka yaa rabbii koo itti bowwatan rafaa achiin booda gooftaan na gargaaree guyyaa kan koo har'a maaramiin luka na dhungatte san ganama isaa qorkeedhaan irraafadhu. Du'uus uman du'a silaasis taa'u ammaraaci hin qabu. Fooqii sadaffarraa mana tokko akkanatti jira, mana san gubbaratti kufe. Fooqii sadaffarraa addaraasha irra deemaa ufeetan mana saddeettaffaa amma mana torbaffaa gizeen ga'u mana addaraashni kun akkanatti maskootii irra jimjimaanni jira. Jimjimaata sanirra gaddeemaa ufeetan qaba'eetan maskootii irraan gadi bu'a. Gadi bu'ee fooqii sadaffaa irraa lammaffaatti gizeen gadi dhiyaa harkina dadhabe. Gadan uf lakkise. Akka ammaa kana zarinnatii naamni kun hin jiru. Ijoolleen achii kan kufe mana namittii tokkotti irratti nan kufe, mana akka waan makiinaa jala kaa'anii wayii irratti nan kufe. Manni sun qorqoorroo seeda simmintoodha. Isa irratti nan kufe, inni xaawulaa tokko jira, xaawulaa isa irratti nan kufe. Achiin booda lukti gara tokkoo na baqaqee madaala ta'ee achi meeshaa namitti irratti, meeshaan namitti kushiinaan gara barri jira kan haadha namichaati, isa irratti nan kufe. Isiin jala jirti. Inni jim jee an achii kan kaadhe akka itti kaadhe hin beeku, ammallee rabbitu beeka. Achii kan kaadhe koshaa tokko jira, achi keessatti gadi hallayaa wayitu jira kan makiinaa keessa haranii mana ijaaranii. Isa keessattan kufe. Achiin booda achii suuta jeeqiseedhaan kararra kaadhe, dhiigni kan caf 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 jee akkaataa micoon takka na agarte Itoophiyaa. Namichi tokko na qabe dura. Nama jeefte dhufte moo nama si jeese naan jeen na qabe, dhiiga koo kanaan na qabe. Poolisii yaamnaan as botaa inaan jee as na teessisee nama mucaa tokkotti na kenne. Deemee jennaan iyyee ani waa'ee poolisii kana waan hin beekneef poolisii naan jennaan iyyee uu jee boo'e. Achiin booda mucoon takka ijoollee lama, takka Walayittaadha, takka Amaaraa, ijoollee Naaziriiti. Ammallee rabbiin bichaan bakka isiin jirtutti rabbi si haa eebbisu. Ijoolleen micoon Naaziriiti tuni guddoodha. Beektudhas warra achi keessa ture, warra Beerut keessa ture na agarte. Jarri kun natti taphataa turan. Na qabanii poolisii naa ofu naan jedhu natti sabassaban, araba bichaadha. Yeroo tokko yeroo jara kana wajjin natti garatti camallaqan, dhiigni akkatti ilaalanii footoo na kaafatan, micoon Naaziriiti tuni buute naa ufte barrirra. Wayne Itoophiyaa jette, afaan Oromoo hin beektu, Amaariffa beekti. Wayne Itoophiyaa jettee jette ol fudhattee iyyite. Yoo isiin iyyitu ijoollee fooqirraa akkuma jirtu kanaan ijoollee Itoophiyaa gara shanii kun Oromoon sadi Amaara akkuma jiran kanaan naa ufanii natti caancaanii irraa ari'anii warra footoo na kaasuu isin ari'anii makiinaa na yaabbachiisanii biiroo deemnaan jedhanii. Biiroo nan deeme, birrii too fudhadhe. Lukuma cabaa kanaan micayoon biiroo birrii kana narraa fuutee siifan erganaan jette na oo'atte. Birrii ani du'eef wareegameef san, birriin ani lubbuun too darbiteef san narraa fuutee na oo'atte. Gaafa kaan namichi kun dhufee, namichi nuti na rukute kun dhufee, imbaasitti himanii kuftee duute naamuna jedhanii imbaasiin naa bilbilee olii gadi na go'anii micayoo san namichatti himadhee birrii isiitu narraa fuudhe jeeni namichi micayoo san irraa naa fuudhe naa kasaasee, namichi nuti ani bira hojjedhu kan biraa suuqii dhufe san. Beerut ijoollee teenyaaf hin taatu. Beerut ijoollee teenya hedduu fixxe. Maal akka ta'e hin beekan, biisuun maal akka taate hin beekan. Akkasittan har'a ga'e, har'a kunuu nama tiktokii fayyadamu ta'e, nama mana ijaarrate ta'e, nama abbaa warraa wajjin jiraatu ta'e, nama gahaa, nama kanan uf duuba deebi'ee gizee laalu amma inni irraa fudhu. Du'aan ka'e. Namni hedduun hin duunee akkamitti jiraatte naan jechaa turan. Kanaafuu tasfaan kutina. Biddeenni kee gaafa har'a yee malee hin duutu. Kanaafuu obboleettii teenyaaf rabbii jannata haa kennu. Yoo aartanillee maal akka isin hin jennu beeku. In ulfaata. Waan gammachuu qaba isinitti fakkaatin jechuu kootiif gammachuu hin qabu ani.